جماعات قران بلد الدم سدي بركم لما في الدم فور اوروميا ميديا نتورك ستوديو غاف افريكا روبتين غوردو بيا باتي والسلطان جير راو بوف موتمان توبيا مل مرسيدس سو فولر دني مريت تو فري كباك تبچون والدام فنو ديما توبيا نان نو مارا كونكولاتو تي سلام دتوت نان نيتات نجل فلتا مويبسون ديبلومات تي بيو تنگر غرو غنتو طابل مرمتو ولين توبيا مريچون اورومو ميديا سغوتي تي فيفا ككابوف بورتين اوميا ميديا نتورك يسو كومنيتي غلان توبيا فرين نجين رتركا فكلا تشوف هذا تشوف فان انغفوتن ودغيا تخيت ترغا the announcement to annex part of Somalia. kutawana dunya raano doftan maratuna geyni kenye sina dakka bu daawatto to romia media network kam jutto duwan omn ka saati kana an abraham birut sinittimam wogota shanan caala nif ka wallula jiran marsala maulifi mo fulle walargani mariatanis waligalte maleka dangalan warani blisuma romo fi motuma ethiopia ammas marsa sadafa daf walargani mariachu fedi qaba chu dubatu hataw garu romia idoba yet walwarana jiraachu cinatti ololo wogota afguda turan dabu indandeñi marina ga marsala mata kabati sadasa darbe tanzania tigegge famirratti alam je summan khairmatte american أماس مري مرسا سدي سوف عالم جي سوف قبئي تأو بيك سفتي جرتي بلنا قباسكا ناقو يو واري ورد أجيسو of Oromo people as the country's largest ethnic group. Afani nagala firra warana afnaadu waltidula khajira wobof motumani Ethiopia turban kanke mari marsadie solal chutu wana kakadubatan jidan. Walagayj af Oromia tadil badder bgodam tirra targamun haasa wkhataasis presidenti nani cheshmalli sabdisa. Nagabos uf dandi kilometr ibtoko demu nur jiranan sagaltami sagaldemu uf motumman ken kopi jadulla sum debise moom nbadi khanuf khesa bukimne balles uf jachun nada chun isana middumam zib. Amin nageenya adde to kote e jaarame dabate humna kan of kesa bu kisu dande utrajira demme kirra yaad wal fakkatar mandru khakhinna momichi minister ethiopia bi ahmed ali ti firra gudda waran ethiopia field marshal branu jula mari mercedes sotif qopi jiraachu besi sanille jecho to fif daadu khagare marro dirba woboratta sisaturan sunadde dirisun dande united state of america ni monagabu su khutanno motumman ethiopia qabjetten dinqsi fatte mari mercedes so tanaf hal mije sofimmo motumman ken qopi jecho wa سين خمال خرطة بدغم تفريكا رتر ما تشوف تربان دبخان كيف فنفن خطورا منستر إمال أمريكا برريسي تتان تول إموت أفريكا خطات مول فيف إرقمان الد أمريكا خقاف أفريكا ماي كامري ممال مري مال فرماتي تو كلين إتوبيا فنجرات جتشو ودواد ميديالي لم جتشو بي بي سيف راديوني سغل أمريكا في أو إرقافي دي بخطاسي سغرسان أولانان أبا وبوا بجرين قدتا إمو مري مرسديس سو تموتم ماف أمريكا kan jirtan tokkolle wama kubirran kamjechu waqad khataatu timmo nagabu sun flanno waran isaani tajal qabataachun dosse marsa sadaffa imma arara jedhamu kana gamakeenyaani waan namni nutti mesinjiru waan kuba qabnu sinjiru gamakeenyaani si timma naga sauda fero kamhiin qoppi jechu waggootan shaniif waladani marsalamoli fulle walar gundum ragguyootan kudani shaniif eegi wal quraabaan bood waligalu daddam khajeda woboof motumman ethiopia sababoot gargaradi mari fadontane o gantoti gugurdo banking chapsulufte yad waram blisum moromo yo khanka jolle forata gafile deber gachun danden tabari gubadar qabattani dia tawanta te fudata min qabatun debi gare biltignati je wan rawwal mari chatu angaru war khullamanu ifaballinna umatafifin dolchin dor imme kirra turban kanke kadubat gorsan ulanan aba wobo abjren gudata motumma walo unde senegal democracy kacheenu jennaan nu zidde waaqifte dhaabachechuun imaad mootummaan walo jiraate gara garte demokiraasiitti tarkaanfachuun barbaachisaadha kallattiin ittiin deemamu kanadha jennee waan laf keenyatu jiraatu ummanni oromoo miidiyaa isaa akka jiraachifatuuf boordiin omn waamicha dhiyeesse miseensonni boordii omn kabaja hundeeffama moggaa kurnaffaa miidiyaa kanaa ilaalchisuun OMN walin turti godan irratti yuhun ingda wanko pese kabo.
Misensoni bordi oemman kabaja hundeo pama wogga kudana faa media kanalal chisun churti oemman wali ngut anin umman neuromo media sa woggo ta kurunandar bani faka saa chichom na fal mature kana akkat fufsifat wamchat heesan. Bordi neuromia media network jio tomra sandura oemman nirako finansi jabandan kame sadarka hoji saa chufuf hindande sif niraga hejra chuipsun umman neuromo media haka saa chif abbate kana akkabarar wamchat heeseture. Wamicha dihesini kana bu ura kut achun bermannan hawa saa hangi toko mumul achus karrako media kana mudate bu ura rafuru fi danda uhin tane jade bordichi sababa kanan media ankun hojile karorfati heddurra danga ejraachu fi tamsasi satelaiti salli rako kese bu ejraachu ebse ejra. Sirriti be kamunka nirrajeru hundumafu akka ifu jar mankun ibbaat ibbatti gargarsa ummata oromotin tarkam fate asgay gargar sikanandura argacha turre nurrahir achu tigale nurrahir achu galu sarra kankae sagantaba fanne bifaddadatini warrenu hojjetan ratti focus gochu ratti dirqamne satellite nimmo ino kanjiaji ambafnu baye gudda wanta efi inni hundumtu garaga fikes akkasenu nujalata e rakkon kun hala kanani tuhnan jiotomra sabod hojin media kana gutu tidankamu akkadendo redebin kanu bacci san wolit qaban bordi oymenno bogitaba magarsa kuna kahintanef ummanni oromo kesuma hawas ni diaspora kenya otuba media kana turan ammastum sagamasani gochun media kana akkajratisan wamitta dihesaniro Kesuma hultajjiwwan kabaja wagga kudhanaffaa OMN Minnesota fi Portland dabalate magaalota garagaraatti qophaa'aa jiran irratti hirmaannaan hawaasni keenya mul'isu egeree OMNiif murteessaadha kan jedhan obbo Kitaaban hawaasni keenya barbaachisummaa miidiyaa kanaa hubachuun cinaa akka dhaabbatuuf irra deebiin waamicha dhiyeessanii jiru. Dhuguma amma tokko manni keenya nutti birmachaa jira. Birmannaan kuni gahaa ta'uu dhabuu isaarraa kan ka'e ammallee. Ji'a yartu keessatti wantundumtu yoo guutuu baate gaaffii keessa galaa jira jaarman kun kan garasitti nu dhiibaa jira. Kanaafi iyyannaa keenya ammallee dhaga'uun dirqama akkuma jaalleewwan koo jedhani qabsoorra jirra. Qabsoo uummata keenyaa kun amma inni gaaliisa gahutti sagalee uummata keenyaa ta'uuni dirqama. Isa simmo fi tambafachuudha fi nuwajjinnaa badhaadha jenna. Yeroon kun yeroo miidiyaaleen dabalataa uummata Oromoof barbaachisanidha kan jedhan miseensonni boordii OMN biroon uummanni Oromoo kallattii isaaf danda'ame maraan OMN cina dhaabbate akka tumsuuf gaafatan. Miidiyaa kanaaf dhaabbiin miseensa ta'uun kaffaltii ji'a muraasaan itti fufinsaan cina dhaabbachuun akka danda'amu yaadachiisuun adeemsa kanaan rakkoo faayinaansii dhaabbatichaa bu'uura irraa furuun akka danda'amu hubachiisanii jiru. Waggaa kurneessa Oromiyaa Miidiyaa Neetwoorkii sababeeffachuudhaan kutaaleen hawaasaa akka akka ergaa baggeessanii fi dinqisiifannaa OMNiif qaban ibsachaa jiru. Pireezidantiin duraanii Yuunivarsiitii Amboo Dr. Taaddasaa Qana'aa OMN baga umurii dijiitii lamaa kan jalqabaa geessan erga jedhanii waggoonni kurnan darban waggoota qormaata baay'ee milkaa'inaa fi yeroo gammachuu baay'ee gabaabaa ta'een galmaa'ee darbee jedhan. Waggoonni hedduun gara fuulduraa jiran bara hojii cimaan itti hojjetamu ogummaan itti dagaaguu fi milkaa'in itti galmaa'u akka ta'u hawwii qaban ibsanii jiru Dr. Taaddasaan. OMN miidiyaa qofa osoo hin taane qabsaa dhugaati jechuun OMN kan leellisanis hedduudha. Baroonni OMN itti aanan kaduriirra ogummaa fi qabiyyeen cimee hawaasa isaa bara itti tajaajilu akka ta'u hawwii qaban ibsaa jiru kutaaleen hawaasaa garaagaraa. Dhalattoonni saboota akka Agawu, Sidaamaa fi Affaar gumaacha OMN isaaniif godheef galateeffachuun hawwii gaarii OMNiif qaban ibsanii jiru. Yaa alaaf keessa qomooko jabeeffa dura saasa qabsoo kan keeti. Hawaasa Oromoo Portland, Oregonii fi naannoo ishee jiraataniif. Oromiyaa Miidiyaa Neetwoork hundeeffama isaa waggaa kurneessoo isin waliin kabajuuf qophiitti jira. Guyyaan bitootessa 10 bara 2024 sa'a 2 PM irraa eegalee bakki walgahii Doubletree by Hilton Hotel 1000 North East Multnomah Street, Portland 97232.
kota hundee fam oyman walin ha kabajnu imota walo hawasa kenya ratis ha marian no sininjet koren kende situ saganti chafi bulchin si oyman bir matu yorako o sagale sabati at duga kenya duksu dini amu mati tamsa zike chite nafur humna kamnu sidi fannanuti Darga Gon Oromo, America, Kuta Los Angeles Case Jiratu Fi, Media Digital Gubat Ageti Kabu Mude Sadik Oki Mude Ahmed Ibroche Tasa Du Ergame. Abandarga Gomri Digdemi Sadi Ahmed Ibroche Il Misani, Ijoluma Kase Chole Samu Karata Uhimun Gafa Jaba Charfumo, Kara Technology Odefano Adunyarat Ageti Gudda Hora Charfajed. Dut Darga Gesa Chole Kana Media America Ratti Odu Jabata Ejra. Uber Eats is ruining my fucking life. I can't even control myself anymore. It's just, I think I'm dying. Dargaggo Mude Ahmed Ibroche, yokin Mude Sadik jedamu America kuta Los Angeles keessa jiraatayyu. Dargaggeessa ganna 23ti. Mude ni ijoollummaa isaa irraa kaasee mucaa collee waan kalaqaa fi teknoolojii jaalatuu fi waa hedduu jijjiiruuf abjootu akka ture abbaan isaa Ahmed Ibroche ni dubbata. Yeroo hedduu teknoolojii quunnamtii odeeffannoo yookiin ICT fi elektirooniksiidhaan waan wal qabatu tuttuquu jaalata. Manaa bahuu hin fedhu. Bakka bashannanaallee maatii waliin deemuu hin fedhu ture jedha abbaan isaa. Sababa kanaan abjuun inni teknoolojii waliin qabu akka dhugoomuuf barnoota akkanaa onlaayinii akka baratu mijeessinee fi yeroo dheeraaf manarraa akka baratu goonee jedha abbaan isaa amma Kaanaadaa Winnipeg jiraatu. Muuden akkuma kanaan collummaan isaa ijoollummaatti samii dha'uudhaan gaafa umurii isaa waggaa 10 waan teeknoolojii faana wal qabatu hedduu bare. Maallaqa hedduu soorachuu jalqabe. Neetworkiiwwan mootummaa osoo hin hafin karaa seera hin sarbineen sakatta'ee hubataa ture jedha abbaan isaa. Amata 10 he was already online to look up right there jira. Umuriin isaa 10 fageenya. He was very young. So nama yeroo san keessatti aksesii mootummaa cufa. One network is going to have an access to the room that is going to be able to do. Mudin gaf umurin sa kuda jaa kaase huban no sa kana daran daga kfachu daf biyota ka Japan, Australia fi Amerika fa imale da wata ture jada Canada ra. Border Amerika jalate haga lubbun sa darbut Amerika kuta Los Angeles ta e kara teknoloji kana malak oje chature. YouTubera bekama hordof tota miliona lama chalan kabufi milionan kabiyen sa da wata muda. YouTube Too Mad jedamu qaba. Too Mad was a very popular YouTuber with 2.18 million subscribers. Tab online tab tota kutali adunya kabiro fana tabata. Mallaq millionan sassaba ture. Comedy woni fi tab ota sur sagale video game seddu delagudan dink sifanna olana horacha dufe. Bara franjota kumal mabdig demi sadikes dorgoma tab a kambiratin himatame. Himata sarbama kornya jedun himatame. Inafa sanidda dula international te irrakasa. Isa kana demoralize godu gurraachoo minaan arrabsu gufadani sammaas child molester sexual abuser jaani seenaan jirre hunda irra baasanii kortiillee isa geessa before I knew. Himata inni itti himatame kana jala buunee mana murtiitti kufaa taasifnee jirraa kan jedhu abbaan isaa dhumarra ilmi isaa kun dhiphina sammuu yookiin qoricha dogoggoraatiin akka du'uu hin oolle shakkiidhaan ibsa. Mude Sadik yookiin Mude Ahmed Ibroche du'ee argamuu isaati miidiyaaleen Ameerikaa kan gabaasan. Miidiyaaleen Ameerikaa du'a dargaggoo collee kanaa himanis ka'umsi du'a isaa maal ta'uu akka danda'u adda hin baafanne jedhu. Hello YouTube! Hold on, I'm getting a phone call. Waldaanfannoo diimaa Itoophiyaa naannoo Amaaraatti konkolaattonni isaa lama hidhattoota naannicha keessa sochaaniin jalaa fudhatamuu ibse. Konkolaattonni waldaafannoo diimaa Itoophiyaa kunneen humnoota hidhataniin jalaa fudhatamuu waldichi beeksisee jira. Taateen kun guraan dhala 14 bara 2024 raawwatamuu ibse waldichi. Konkolaattonni kunneen hojii namoomaa waldichi hojjechaa jiru gargaaruuf gara godinaalee Gondar Kibbaa fi Gondar Kaabaa osoo deemaa jiranii godina Gojjam bahaa magaalaa Mooxaarraa iddoo kiiloomeetira 30 fagaatee argamurratti saamamu ibsame. Waldaanfannoo diimaa Itoophiyaa gochaalee konkolaattota kana fayyadamuun raawwataman kamiifuu itti gaafatamummaa kan hin fudhanne ta'uu beeksisuun hidhattoonni konkolaattota kanneen fudhatanis akka deebisan gaafatee jira. Kana malees guyyoota muraasa dura konkolaataa waldichaa tokko irratti leellaan raawwatamuu ibse waldichi guraan dhala 17 bara 2024 konkolaataa gargaarsa namoomaa godina Waaghimraatti hongeen miidhamaniif geessee gara kooram itti deebi'aa ture irratti haleellaan raawwatame jedhe. Haleellaan bakka bakkatti hojjettootaa fi qabeenya waldichaa irratti raawwatamu kun hojii hawaasa baraaruu dhaabbatichi hojjetu hubaa jiraachuu ibsee jira.
gochoonni akkasii walii galtee Jeneevaa akka cabsan ta'uu hubachiisuun humnoonni hidhatan hojii waldaafannoo diimaa danquurraa akka of qusatan dhaamee jira. Diplomaatonni biyyoota garaagaraa hoogganoota dhaabolee mormitu waliin mari'atan. Mariin qopheessummaa imbasii UK'tiin Finfinneetti qophaa'e kun diplomaatota Ameerikaa fi gamtaa Awurooppaa dabalatee diplomaatonni biyyoota 20 caalanii kan irratti argamanidha. Dhimmoota garaagaraa irrattis mari'achuu maddi OMN ibsee jira. Marii kanarratti Piroofeesar Mirraa Guddinaa Kaafaa Orraa, Obbo Jabeessaa Gabbisaa Abaa Orraa, Obbo Gabru Asraat paartii mormituu naannoo Tigraay irraa, akkasumas Obbo Yeshwas Asaffaa Izeemaa irraa, Obbo Seefa Sillaasee Ayyaaloo paartii Innaat irraa, Dr. Abdul Qaadir Adam immoo paartii Bilisummaa fi Walqixxummaa irraa hirmaachuu isaanii odeeffannoon arganne ni mul'isa. Dhimmi marii fi ce'umsa biyyaalessaa, gaaga'amni Tigraay, lolli naannolee Oromiyaa fi Amaaraa keessatti deemaa jiru, rakkooleen diinagdee biyyattii mudataa jiranii fi adeemsi fuula dura akkasumas dhimma filannoo bara 2026 dhimmoota irratti mari'ataman ta'uu beekamee jira. Hirmaattoonni marichaa rakkooleen yeroo ammaa biyyattii mudatanii jiran gadi fagoo fi walxaxoo ta'uu ibsuun adeemsa itti fakkeessaan rakkoolee kanneen furuun akka hin danda'amne diplomaatotaaf ibsuu isaanii maddi keenyaa himanii jiru. Hawaasni idil addunyaa marii biyyoolessaa dhugaa haqa qabeessaa fi hunda hirmaachiseef dhiibbaa gama isaanii gochuu akka qabanis waamicha dhiyeessanii jiru. Humni galaanaa Itoophiyaa farreen nageenyaa irratti tarkaanfii fudhachuu fi kabaja biyyaa irratti gahee olaanaa raawwachaa jiraachuu beeksisee jira. Waliigalteen walbannoota Itoophiyaan jalqaba waggaa kanaa keessa Somaaliilaandii wajjin mallatteessite kan mufachiise Somaaliyaan waliigaltee tumsa waraanaaf diinagdee Tarkiyyee wajjin walii mallatteessuun isheen yaadatama. Guyyoo Aariyoo gabaasa bal'aa qopheessee jira. The Ethiopian security has blocked my way. Humni galaan Itoophiyaa yeroo kamiyyuu caala ergamaaf qophitaachuu beeksisa. Kan ka jedhu immoo bakka bu'aa ajaja olaanaa humni galaana Riil Admiraal Naasir Abbaa diigaa taachuu illee fudhatan. Teknooloojii waan loltummaa ammayyooftuma daqsuu humni galaana cima ijaaruuf yeroo faan tarkaanfachuu qabna ka jedhu hoogganaa waraana kun. Raayyaan humni galaan Itoophiyaa farreen nageenya irratti tarkaanfii fudhachuuf kabaj biyya Buuris turre gahee olaanaa raawwachuu jiru jechuun dhaadaati. Galaanni hiikamogga kaaba Itoophiyaan saamamuu danda'a ka jedhu Soomaaliyaa. Immoo waliigaltee waraana Turkee waliin turbaan kan kee mallatteessuu sii gabaasni ture. Waliigalteen Ankaaraaf Moqoddishoota waggoottan 10 turuu dandeetti jedhamtuun duuba humni galaan Soomaaliyaa leenjisuu dhachiisuuf tiksuu saamtoota galaan irra shiftootaaf shororkeessitoota ittisuu darate hojiilee misooma gargara dalaguuf gara sitti malu jalqabu sii odeeffan. Womataa ta'eef duuba waliigaltee walhubannoota Itoophiyaan jalqabu waggaa kana kee Muusa Bii Abdii waliin seentet Abiy Ahmed Aliitiif Aasan Sheek Mahammad jidduu dubbi dhalee jiru. Hor dhaabbata gamta Afrikaa irratti hirmaachuuf turbaan dabkan kee Finfinnee kaimal pirezidaantiin Soomaaliyaa Sheek Mahammad Hoomii machuu walgahii addaan kutee Moqoddishootti eegi deebi'een duub Itoophiyaan abuurtoota waraana lafteenna bobbaaftee lafteen saamuuf qophii jajjabdu taasisuu jirti jechuun ministeroota isaati. Dhaabbata mootummoota gamtoomanii UN itti ergama adda Soomaaliyaa Katai Aabba Abubaakar Usmaan immoo Itoophiyaan laf Soomaaliyaa irra buufata waraana hundeessitaana akka Soomaaliyaaf uummati siirra waraan labsitetti laalla qubqabaadha jechuun isa Finfinneen gammache. The effect of such actions can have a serious destabilization effect given the complex ethnic makeup of the countries in the Horn of Africa. Haasawii qondaal kana sobbuur womaatuun qabna hangaawti mootumma Soomaaliyaa deddeebiin Itoophiyaa irra dhiyeessuu jiran jechuun qeeqe. Soomaaliyaan biyyi Reesiip Xaayib Erdogaan Turkee waliin waliigaltee waraana tawaggoottan 10 turtii jedhan mallatteesse. Humniti waraan Itoophiyaa immoo yeroo kamiyyuu caala ergamaaf qophii jechuun karaa waraan isiitiinif tolcheedha. እውነት ውሃ ላይ ቆመን ውሃ የሚጠማን ይህን ሁሉ ነገር ይዘን የምንቸገር አልነበርንም። ዳዋቶት ኦይመን ኦዱዋን ኦይመን ከሰዓት ከና ከኔ ቱራኒ ዋን ወጅን ቱርተኒ ፍልፋዳ